Maal jettan? Yaadni keessa naa galaa jiru qaamni keessa baay'ee huqqachaa jira. Araada wayii jalqabdi yaatii. Ara jalase araada maalii jalqaba? Jalli kee haa badu jalli kee haa badu. Badi jalaa. Jechuun araada maaliin jalqaba? Nuti hulli goddanyoota hiriyoota koo sigaaraa caatiin anaaf jedhanii dhiisan hunda isaanii laa. Yoo isaan didanii qaamuu fedhan sigaaraa harkaa fuudhee hidhi isaaniitti qabsiisa. Maaltu akkas si huqqisa? Maal inni rakkinni kee? Assignmentii hojjechuu raga dubbisuu raga kan nama hukkisedha. Ammayyuu dhaabadheen qaajjaamaa jiraan jedhe akkan itti bilbilee assignmentii wajjin hin hojjennu dhabe. Ijoollee waan ittiin bilbiluuf na dhabe gati kaardiin dhabe. Gatii kaardii? Gati kaardiin dhabe akka kanattiin assignmentii laa barsiisaan funyaan nu qabaa jira akka kanattiin assignmentii library dhannee dubbisuudhaaf ijoollee dirqama tiimiidhaan dubbisuu qabna faaseera. Amma isin gaafachuu sodaadheen dhaabadhee qaajjaamaa jira bakka waan hin godhu. Maaloo dhala koo maaloo dhala koo ani araadarraa bilisa ta'e siin jedhe malee wanta akkasii maali dhala koo maal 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 ilaa ilaa mee. Are baadha himachu himachu baadha. Abaa. Sittaa tolu. Dhaqeen dubbisaa. Dubbisa. Kanarra wanta akka xiqqoo ishee labba labbatu godhe natti tola garuu. Hiriyoota kee duukaa deemu. Himachi himachi abbaa. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Jaïla. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. Eh oui. Jésus. Jaïla. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de ces trucs-là. Eh oui. Jésus. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Maal haadha kee hojjeta abbaan keessatti dhufe? Maal haadha kee dareen harkaan fuutu haadha kee dareen harkaan fuutu. Jaïla. Assignmentii Le monde part en couille. Eh oui.